Ashama harka fuuni dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya, dalagaan teenya tana fakkaatti isin jechaatuma bara bara quufaa, bara bara gammachuu, Ramadaan Kariim isin jechaa irra deebineetuma. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoonni keenyan illeen isin ummanni keenya kun haasdummaadha qabdanii, ummanni keenya irra guddaan keessan haasida. Haasida isin laal, isin gaduma yaaddan malee ogguma takka namaa hin yaaddan. Nama keessanii fi saba keessanii fi namni waan biraa dhiisii maquma Oromummaa kanaaf wal guddisee fi addunyaa wal beeksisee, walillee nyaachisee, garallee wal quubsannaan, isin teenyuma nyaannee garaa guuttannaa malee abaluu nyaatee garaa haa guutuun isin bira hin jiru. Isin Rabbiin dura isin jibbisiise. Aboo deemaa nurraa yaa akhi. Isin uummanni keenya kun tokko tokkoon namaa ilmaa udaan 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 haguun taata, waan biraa dhiisii danda'an dhaguu dhiisii udaanumaa nu haguun taata. Yaa akhi naa kiyya, wallaahi billaahi. Aboo yoo maal taate, YouTubeii kana yoo subscribe yoo nu gootanii addunyaa nu beeksiftanii ifi faayidoonnas illee faayideessuu dandeenya. Amma biyya Arabaa jiranitti. Biyya Arabaa jiraatu jira. Naannoo itti argamnu naannoo Harji, magaalaa Jidda jaamtu. Kan fakkaatee kiyyaan akka tafaan bana kunillee kiyyaa tokkoon nama dhugaa irraati. Kiyyaan sodaa teessan sababaatanii hiyyeensaa fi waamee gormugaa qabachuu dadhabnee jirra. Amma anuma isin jechaatuma uummata keenya mee ilaala, hojii kaa tana keessa irraa dalagaa takka nagarre biyyatti waa meeqa nyaannee waa meeqa oolu jiru, ta nyaannu fi ta dhiifnu adda wallaalle. Mee yoo viidiyoo kana like, share yoo nu gootan, yoo gartee isinirraa gammannee namnillee nurraa gammade, mee maaltu isinirraa irrata? Isinii dabalamuu malee. Yoo itti argannee irraa argannee yoo isin argachiifne, fakkeenyaaf ifii irraa qubne yoo isin quubsine, maal faayidaa qaba? Isin uummanni keenya boo haasida. Uummanni keenya Oromoodha haasida. Isin haasidummaattu kanatti ilaaga irraan tanaa kan godhu jiru. Odoo haasidummaa qabaachuu baattani fagoodha bilisoomnee fagoo keessaa baane. Wallaahi billaahi tallaa isin ni haasida. Si galee feetanillee naa gootanis dhimmuma Oromummaatiif numan gammadaati, numa gammaddan jenneeti. Yoo like, share yoo nu gootan, jireenyi carqiin rodhoosati sammuu nu dhoosu jira, jireenyi si waan biraa odeessitani. Kanaafuu viidiyoo kana Rabbiif jecha like, share nu godhaatii aboo nu guddisaa, numaa wal guddisaati. Yoo nuti wal guddifne eenyu wal guddisaa miti? Yoo Oromoo tattaa haasisummaa dhaloota irraa qabdan isinii duuta sun haasida. Dhiisaa haasisummaa, haasisummaa dhiisaa, hanga yoom waa saddanii miti. Viidiyoo takka waan gaggaarii yoo namni sii gala keessa nama sanii like, share godhaa. Si galee waan biraa waan walii yaaddan dhiisaa, gammachuma fa'aa walii yaada, toltuu fa'aa walii yaada. Waan biraa haasisummaadhaa fi miqanyummaa si walii yaaddan dhiisaa.